Kiyyoo toora galchanii kichuutti nu hambisuuf summii meeqa facaasaa. Waaqayyo tole hin jenne, kunoo lubbuun jiraanne har'a geenye karaasaa. Mee akkamree adara Oromoo koo, dhiiga koo, isinirraa dhaladhee kanan beeke hiika koo. Hundee duudhaa Oromoo, gaachana gaafa roorroo, kan Oromiyaa miidhagsitan haadha qarree fi qeerroo. Akkamree Wallagga koo, warra gootummaan gaaraa, baga nagaa taatanii 2018 argitan bara haaraa. Noori nagaan jenneeni simachuuf booqaa birraa, warri TV nu laaltan eessanuun hin jedhinaa, Wallagga lixaa jirra. Qorra dhoqqee bacaqii sana hunda dabarree, yaa Waaq galata jechuuf booqaa birraa hagarree, kunoo qeerroodhaaf qarree akka habaaboo birraa faayamee waliin taanee ayyaaneffachaa jirra. Harka tokkoon caccabsaa, tokkoon cumbootti hixachaa, yoo cororsaa nuu kennan maaloo nan quufee jecha, maaddiin hunduu guutuudha silaa kan bunaa dhiisaa, lafarra ta'e malee jannatumaa biyyisaa. Ani warri viizaa baafatee kanaa dattachi kaatu matumaa Wallagga kana dhufe natti hin fakkaatu.